Warra Oromoon lafaa fi eenyummaa isaa akka alagaaf dabarsee kennu taasisee fi kennisiise jedhamuun seenaa Oromoo keessatti komataman keessaa Raas Goobanaa Daaccii isa tokko. Gama biroon immoo Raas Goobanaan gochi yeroo sanatti raawwate haala siyaasni yeroon sun barbaaduun tokkummaa Itoophiyaa ijaaruu keessatti qooda olaanaaf gaariidha jechuun warri falmanis jiru. Akka kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaatti jedhu kan garee qorannoo seenaa giddugala aadaa Oromootiin barreeffame ibsutti gochi Teediroos Angololaa irratti raawwate Goobanaa hedduu akka aarsee kakaasee himama. Kana malees namni kaaba Shawaatti Atse Teediroosiin muudame Bazzuu Abbaa Deekkir jedhamu obboleessa Goobanaa Daaccii jalaa ajjeesee ture. Goobanaanis haloo ba'uuf bosona seenee akka turedha. Yeroo boodas obboleessa Bazzuu ajjeesee reeffa isaa fardatti fe'ee akka ergeerudha Goobanaan. Walitti bu'iinsi isaanii kunis caalaatti Teediroosiin mormuuf carraa hedduu akka uumeeruufidha. Carraawwan uumaman kanneen keessaas Minilik bara 1865tti mana hidhaa Gondar cabsee baduun gara naannoo dhaloota isaa Angololaatti dhufuun Goobanaafaa warra bosona keessa jiran waliin hariiroo uumuun Teediroosiin waliin mormuuf irboo waliif akka seenanidha. Minilik gama tokkoon Teediroosiin baqachaa gama birootiin immoo Shawaatti deebi'ee Oromoo kaaba Shawaa to'achuun humna isaa jabeeffachuu ture. Isa kanaaf immoo karaa gaariin Goobanaa Daaccii akka turedha. Akka kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaa jiildii 2ffaan jedhutti Oromoota Shawaa kaabaa keessaa gosni karaa Goobanaa Minilik jalatti kufe gosa Abbichuu akka ta'edha. Deemsa keessas guutummaa Shawaa fi Oromiyaa qabachuuf teessoo isaa giddugaleessa Shawaa gaara Inxooxxoo irra qubatee ture. Minilik karaa Goobanaa Daaccii. Minilik gara giddugaleessa Shawaatti dhufuu Oromoonni hedduun ofirraa waraanaa akka turan himama. Isaan keessaas Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko ture. Kana malees Oromoonni gara Salaalee jiran warri Tufaa Munaas ofirraa waraanaa akka turanii fi karaa Goobana Daaccee mala malteen akka firoomanidha. Firooma malaa malteewwan kanneen boodas Oromoon Itoophiyaa tokkoomsuu keessatti gaarummaaf jecha biyyaa hanga ilmaatti kennaa ture. Firooma malaa maltee Minilik waliin uumameenis Oromoonni naannoo Finfinnee fi Finfinnee keessa jiran ilmaan isaanii kiristinnaaf Minilikiif kennaniiru. Warra Minilikiif ilma kennan keessaa Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko. Abeebee Tufaa Araddoo Tufaaf ilma hangafaati. Hangafummaa isaatiinis kan dursa Minilikiif kiristinnaa kenname. Firooma karaa ilmaa jalqabeen Finfinneen dhuunfatamtee maqaa hanga eenyummaatti jijjiirratteetti. Warri Abeebee Tufaa tokkummaa Itoophiyaaf ilmaa hanga biyyaatti kennan waa'een isaanii seenaa biyya kanaa keessatti hin himamu. Akka himamus hin barbaadamu. Garuu maaliif? Warri Abeebee Tufaa Araddoo warra Eekkaahoo jiru. Weellisaa Keekiyyaa Badhaadhaa warri Abeebee Tufaa balballi isaanii cufaadha jedha. Balbala warra Abeebee Tufaa namni jiraachuu fi jiraachuu dhiisuusaa haala kanaan qoranneerra. Warri Abeebee Tufaadha. Karri isaanii cufaadha. Warri Abeebee Tufaadha. Balballi isaanii cufaadha. Warri kun, hey, warri kun, warran, hey, warri kun. Finfinneen ka Tufaa Araddooti. Tufaa Araddoo ganda Eekkaa kanaa dhaloota majammaraa duraati. Ijoollee 9 qaba. Isaan keessaa abbaa biyyaa kan ta'e Abeebee Tufaati. Ilma isaa naaf haa kennu jedha. Miniliktu jedha. Miniliktu jedha. Oo jedhu hin kennu jedhe akkamitti ilma kiyya kenna ilma kiyya hin gabbaraa jedhee dida. Amma sossobanii giddiidhaan Abeebeetti kenna. Ilma waggaa 7. Abbaan biyyaa warra Abeebee Tufaa waggaa jedhaniin dhageenyaa warri keenya waggaa nutti haasa'u. Bisaan Finfinnee kun hora gizee sani. Oromoon horoo baasa itti dhufee. Tufaan horii 100 keessaa horii 1 fudhata. Dubbii Abeebee jedhan kun hin jira amma naannoo keecha fa'a. Shoola gararraa fa'a hin jira maqaa achi fa'a dirasii dhabuudhaa danda'a. Ora Finfinnee loon obaasi, morma boombii tol dachaasi, jeejee jedhi farda kee, akka Abeebee Tufaa, Shaggar keessa kottu gulufaa. Fitawraarii Abeebee xaaliyaanticha jeneraalii xaaliyaanticha morma muranii maaraga isaatis muranii fidanii Minilikitti hoggaa kennuudha jedhan. ለዚች ሀገር ወይም ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ አድርጎ ለማቆየት ኦሮሞ ካበረከተው ትልልቅ ታሪኮች ውስጥ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ለማቆየት ትልልቅ ዋጋ ከከፈሉ ሰዎች ውስጥ ነበሩ አያቶቻችን። Gabayyoo ቢሞት ተተካ ባልቻ መድፍ አገላባጥ ብቻ ለብቻ jedhaniit hoggaa Baalchaa achitti fidanii Fitawraarii Abeebee of cinaadhaa dhaban. Abeebeen eessa Abeebeen eessa jedhaan Abeebeen gara mirgaa kanaan faradoodhaan gulufee badeedhaan. Bakka eega Fitawraarii Abeebeen hin jirre arra dhumuu keenya jedhan. አቤቤ ቤተ መንግስት ነው ያደጉት እና ስለዚህ ሲሞቱ ኢያሱን እንዲነግስ አደራ ብለው ከሞቱት ውስጥ አንዱ አቤቤን ነው። Maqaan kiyyaa Zawuduu Maammoo Abeebee Tufaa Jaarraa Tuturruu Alchaayyeeti. ስሜ ይርዳው ይባላል። ይርዳው ተድላ፣ ተድላ ኦዳ፣ ኦዳ ቱፋ፣ ቱፋ አረዶ፣ አረዶ ጃራ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Sidaamni waa tokko jedha. Nagar kasruu xajji kaxuruu jedha. Hundeedha hoo kan dasama jedha. Finfinneen maalii? Oromoon akkamitti Finfinnee bakkamiin bakka isaa kan ta'e kan jedhu na gaafatte natti fakkaata. Amma gaa Tufaan Tufaarraa isii ka'a. Tufaan gosa Tuulamaati. Gosti isaa abbaadhaan Tuulamaadha. Maali Tufaani malkanyaa torba qaba. Malkanyaa torba qaba. Maaliidhaan ka'ee humna argatee jechaafani kan jedhu irraayi. Malkanyaan eekkaa torbaan eekkaa jedhama. Torban eekkaa salgan booran. Torban eekkaadha tokko daalleedha. Tokko galaan tokko immoo galaan tokko immoo wabarrii wabarrii boolee gawwaasaa anqorcaa madaroo torban kana keessa Tufaan ilma daalleeti. Daalleen ka eekkaati. Eekkaa dhalcha. Amma malkan torban kana daalleetu hangafaa torbanuu abboleeyyan isaa kana baalabbaata ta'ee malkanyaa godhatee noora. Humni isaa kana gaa asirraa ka'a. Amma daalleen eessaa dhufee eekkaan eessaa dhufee hojjette immoo Tuulama ta'a. Tuulama Tuulamni ilma Boorani. Sanyii Boorana. Tufaan ilma Araddooti. Araddoon humna isaa caalaa qabaayyuu. Raas Goobana Goobana Daaccii isatu Atsee Minilik Oromoo moosseese. Oromoon in lolaayyuu Sidaaman taqabbalu jedhee Atsee Minilik hin galchu jedhee in lolaayyuu. Wanna lola kanaatiif Raas Goobanatu Oromoo waraanees sossobees galche. Amma Araddoo sossobee hin dadhabe. Oromoon Sidaamni eessa taa'a Ankoobar. Biyyi gosa isaa taa'u katamaan isaa Ankoobar jedhama. Ankoobar ta'a Atsee Minilik Caacaatti dhalatani. Caacaa bira biyya Mandiina jedhan jirti achitti dhalate. Amma bakka dhalsanitti taabota dhaabanii jiran. Isiin dabran. Araddoon hin lolaa'ee waraana. Araddoon oduu Tufaan tatakka'e. Tufaan kan san caalu ta'etu waraana waraanu tawaagii ta'e. Tawaagii ta'e waraanu amma wanni irratti caacaa asitti mandiina bira dabranii oo achi gad achirratti tawagga'ee ari'e. Tufaan ashannafee ari'e. Amma zooranii karaa olaanu sun dhufan. Gullallee oogaanii Addis Ababaatti gad deebi'uu dadhaban ga'a. Addis Ababaan wasan isaati gullalleedhaan Tufaadhaaf wasana sanyaadha. Anqorca gaa kun wanni Gullalleen ka Tufaati. Amma Gullallee irratti amma Inxooxxoo irratti beeta mangistii godhatee san gadi bu'uu dadhabe. Minilik. Oo gadi bu'uu dadhabu Goobana godhee jaarsatti waraana kana dadhabe jedhee jaarsummaadhaan qabani. Jaarsummaadhaan qabanii Tufaa ashannafanii lafa isaan tuqu malkanyeen isaa tokkicha hin tuqu. Isuma fandhiisa isuma mooya naa waraanin bichaa waraanaan jedhee naafaa mooyamu jedhee kanaan godhanii araarsani. Oo araarsani ilma isaa naafaa kennu jedha. Miniliktu jedha. Miniliktu jedha. Oo jedhu hin kennu jedhe akkamitti ilma kiyya kenna ilma kiyyaan gabbaraa jedhee dida. Amma sossobanii giddiidhaan Abeebeetti kenna. Ilma waggaa 7 fudhata. Abeebee fudhatee kirisinnaa kaase. Atsee Militu kiristinaa kaasa. Kiristinaa kaasee guddise. Oo ol guddatu Finfinnee kana gadi oo deebitu bisaan Finfinnee kun hora gizee sani. Oromoon horoo baasa itti dhufee. Tufaan horii 100 keessaa horii 1 fudhata. Hora sana yoo fidanii obaasan. Ka obaasan kanarraa wattaaddar isaa as jira. Amma niitiin Xaayituun miila dhukkubsatti qurxumaata. Ayi bisaan oo'aan kun miila siraanaa qoricha. Eessanan deema waraanni isaa namichi kun na buusu jette. Maaloo haadha too anuu nan jira annan deemee bu'ee too katti kadhaa gaaf tokkoof gaaf lamaa homaanuu hin jedhu jedha. Abeebee wattaaddaratti kennanii dhufa. Abbaa gaafata. Ilma koo Sidaamni mala qaba nurraa deebi'u lakki nutti hafu jennaan homaan godhu ani nan jiraati jedhee af sossobe dhuftee too xabala kana taxammaqti hora kana wanni Finfinnee oo jettu itti wayyaa itti hin deddeebitin hin deddeebiti abbaa kiyyaa jedhama Abeebeen anaa ilma kee kan dhalte naa kennite lafatti tana itti kenniti wanni haa ta'u haa itti haa ta'u mana mana ijaartee achitti mana ijaartee xabala kanaan yaatti xaqqabamtu jedhaan. Lafa saddoo kamitti? Lafa Finfinnee lagatti laga Finfinnee kana. Laga iddoo Finfinnee jiru. Amma ani hoo horii koo akkanatti argadha jennaan. Hambisni lafa hin qaba horaan bisa. Wanni hora aadaa. Isarraa akka gibira hundumteen akka obaastu sifanii gaafsifis tole jedhanii kanaan araaramanii Finfinnee waaltaa tokkotti gadhiisa. Finfinnee qaba gaamma Sidaamni. Abeebee qabee ta'e ta'u. Amma Finfinnee qabanii hedduutti Tufaan du'a. Abeebeen hin guddata. Oo guddatu Abeebeen amma lafa waantaa tokko kan Ingilizii lagaas kan bira waantaa tokko hambifatee wannidha karra halluudha waantaa lama hambifatee karra halluu.